Deeman bilbilii gaafadhu na al abu shaklak bilbilii gaafadhu afaaniin hin kijibini dawwali bilbilan qabda. Ummata Oromoo hin nyaatina, ummata Oromoo hin saamina, ummata Oromoo dubbii sobaatiin Oromoo hin nyaatina. Amma booda nu nyaattanii dandeessanii abadan maqaa qeerrootiin nu nyaachuu hin dandeessan. Tasumallee amma booda maqaa qeerroo jedhuun birrii takka nama Oromoo nyaachuu hin dandeessan. Qabsoo Oromoo qeerroo kakaafnaallee hin dandeessan har'a booda abadan. Hin beeyna waan ta'eef jechuudha. Siyaasni isin addisii asitti ija nu hiitanii nurratti taphattan hin jiru, qumaara siyaasaa. Taree kuni. Bilbila hundi keessan irra anatu iyyuu badaa haasa, anatu kijibaa yoo jette, dawwali naannoma dhaloota keetiititti waan biraan gaafatini, maatima keetit dawwali. Maal fakkaata sochiin magaalaa san keessaa? Dargaggeessa meeqa bahe? Nama meeqa? Akkamit deeme? Gaafadhu. Gaafadhu. Sitti himamaa jechuudha. Kanaaf waa'ee qeerroo jedhu kana irraanfadhaa, irraa kaasa. Sababiin isaa qeerroo guutuu isaa raayyaa ittisa biyyaatitti seenee jira. Raayyaa ittisa biyyaatitti qeerroon seene kun Abiyyii fayyada moo Oromoo fayyada? Tuni gaafii tiyyaafillee teeti jechuudha. Ijoolleen kun dhaloota Jawaar Muhammadi. Ijoolleen har'a Abiyyiin Ahmad magaalaa takka keessaa nama 20,000 30 baase tuni qeerroo dhaloota qubeeti. Ijoollee dhaloota qubeeti. Ijoollee Jawaar Muhammad leenjise. Nama dhabdee, nama jara sochoosu dhabdee, nama karaa itti agarsiisu dhabdee, nama karaa jarri akka socho'an dhabdee karaa baddee Abiyyiin Ahmad lafaa harate jechuudha. Isinii galee? Hundi keessa warri ani hayyuudhaan akkasii jettu qeerroo qabuu dadhabdan. Har'a dhufee Abiyyiin Ahmad walitti haree raayyaa ittisa biyyaatiif jedhee magaalaa takka keessaa guuree baase. Mee kana keessa amma qeerroon kun marti dirqamaan of kenne wal keessa. Ka fedhaan of kenne jira, ka dirqamaan deemee jira. Marti dirqamaa miti, marti fedhaa miti. Isinii galee? Warri har'a fuudhamee deeme kuni qeerroon hundi marti dirqamaa miti, marti fedhaan hin deemne, waluma keessaa jechuudha. Sababiin isaa mootummaan akka qeerroon badhetti hafe arge. Akka qeerroon abbaa malee hafe arge. Qeerroon kuuwwan mana hidhaatitti Jawaar waliin sammuun isaa hidhame. Warri sammuun isaa hidhamee sammuu isaa hidhaa hiikuu baasuu, hidharraa hiikkadha jedhee yaade, ka akka Ustaaz Kamaal Heboo gara qabsootitti dabalame. Warri sammuun isaa hidhame kuun Hangaasaa ta'e, kuun Taayyee ta'e, kuun Addisuu Araggaa ta'e. Isa dhumaa irratti waanuma qeerroo jedhu kana hunda isaa walitti cafallaqee Abiyyiin Ahmad raayyaa ittisa biyyaatiif jedhe. Har'allee maqaa qeerrootiin nama daldaaluu barbaadu jira. Namni akkasii suni kijibaadha. Wallaahi natu isinitti himaan. Warra Feesbuuka kanarra waa barreessu keessa namni sa'atii kanatti maqaa qeerroo isinit dha'u nama qumaara taphataa jiru, nama dhugaa qabsoo Oromootitti hin ajabne isa. Fudhadhaa Oromoon marti kana. Namni har'a maqaa qeerroo jedhee isin sobuu yaadu. Namni amma qeerroon qabsoo deebi'uuf deema. Qeerroo akka godhi jedhu kuni kijibaan akka isaan jiru, namni sun hattuudha. Namni suni hattuu osoo isin agartan isin zarafaa jirasu. Osoo isin akkanatti teettanii ilaaltan isin hatuu deema. Hattuu akkasii san eeggachuu qabdan. Hattuu zaahiraa nama hattuu ofirraa eeguun dirqama kenna jechuudha. Sababiin isaa wanti nu godhuu qabnu maali? Qeerroon har'a Itoophiyaa keessa guutu sirri. Garuu parsantiin guddaan namni hamilee qabu, namni saayina qabu abbaa dhabdee ijoolleen jennaan mootummaan guure leenjitti oofe ta irraa haftee jira ammas. Qeerroo irraa haftee jira. Qeerroo Jawaar qofaaf lubbuu kennitu jira sa'aatii kanatti. Qeerroon Jawaarii lubbuu kennitu maal godhuu qabdi sa'a kanatti? Ta Baqqalaadhaa lubbuu kennitu. Ta mallaqaaf bakka hin qabne. Ta birrii Abiyyiin ittiin sobee ijoollee lola oofee raayyaa ittisa biyyaatiitti dabale tanaaf bakka hin qabne, ta diddee mana haftee jira. Quba qabnaa bar, waa mara akkanaan hin haasofnu bar. Qeerroo diddee tiniin kana dabalamuu diddee mana jirtu jira. Haga haga ammaatitti dirqamaan quba funyaanii suuqanii magaalaa mara keessaa baasuu nama hin jalqabne. Nama didee sa'atii kanatti mana jiru jira. Warra didee sa'a kanan mana jiru. Kana maal godhuun nurra jira? Nutu qabachuudha qaba kana. Tokkoffaa kana qabachuudhaaf miseensa qabaachuudha qabna. Wal ijaaruun dirqama. Ijoollee beeknu, nama qulqulluu, hayyoota ofitti daballee. Warroota qabsoo Adda Bilisummaa Oromoo bara dheeraaf hoogganaa turan kana keessaa nama ofitti daballee miseensa horannee waraana Adda Bilisummaa Oromoo biratti ijoolleen sun akka deemanii fi waraana Adda Bilisummaa Oromoo sappoortii godhuun dirqama kenna jechuudha. Yoo kana gooneen alatti qeerroo manatti haftellee Abiyyi matu itti fayyadamaa jechuudha. Abbaan qeerroo mana hidhaa waggaa tokko taa'e, ijoolleen waggaa tokko kana tarsiimoo dhabde, nama pilaanii baasee akkana socho'aa jedhuun dhabde, nama karaa irratti qajeelchuu dhabde, isa dhumaa irratti waraabessi dhufee lafuma harate jechuudha. Waraabessi daammiin jechuudha. Argitanii? Kana wanti jiru waa'ee qeerroo irratti wanti takkattiin godhuu qabdan, uummanni keenya ijaaramuu qabna. Miseensa addisii qabaachuudha qabna. Miseensa kana keessatti ummata keenya hayyuu hayyuu Magaalaa kam keessaayyuu jiru akka Jawaar wayita qabsoo jalqaba OMN godhee san. Awurooppaa, Ameerikaa, Awustiraaliyaa iddoo kamirrattuu nama gabaachuu qabna. Suud Arabiyaa magaalota kam keessa ilmaata Oromoo ka jiru hunda walitti fidanii miseensa horatanii miseensa kana keessatti wal qunnamanii wanni irratti dalagamu waa'ee woboo qofa. San irratti yoo miseensi walii gale waa'ee miidiyaa miidiyaa dhaabuu irratti miidiyaa akkamitti dhaabna miidiyaa akkamitti sochoofna qophoo wobii akkami mallaqa osoo isin hin nyaanne woboodhaafi jedhee mallaqa akka nama isin hin nyaannetti haala salphaadhaan kanarra dalaguun nurra jira jechuudha. Bakka kanan goonetti qeerroon lamaa sadiin ganda keessatti hafte san ammallee isa dhumaa irratti yoo ta'a biyyiin ol guure tun gara tokko citte sanniin illee dirqamaan haadhaaf abbaa isaanii jala ka dirqamaa ganaa dhufuuf deema ammallee dirqamni numa jira garuu dirqamni kana caala jajjabaatti dhufuudhaaf deema. Ammatti parsantiin muraasni fedhii illee numa jira dirqamni illee jira amma wal keessa. Ganaa ka dirqama bichaa qulqulluun dirqama qofti dhufuudhaaf deemaa jechuudha. Kun osoo hin geenne ammoo qophii godhuudha qabna. Warri har'a Oromootti wanni jedhaa jiru waa takka waa'ee qabsoo Oromootitti hin jira. Namni bakka homa tokko tokko godhanii diraamaa qabsoo Oromoo laamsheessuu warri jiru warra hayyuudha jennee nu jala deemnu kanneen iyyuu. Gara tokkoo yoo laalle wanni takka sochiin hin jiru waan takka hin jiran. Hin jiran osoo amma jarri taa'an qeerroon lafaa saabate. Osoo jarri taa'an Abiyyiin qeerroo Oromiyaa keessa jiru magaalaa takka keessaa baasii 12 baasuun kana qeerroodhaa bar. Abiyyiin ijoollee ofii dhalchee lola oofaa jira isiniif fakkaata. Hunda isaanii uummata badhetti hafe ijoolleen kaleessa tarsiimoo qabdi Jawaar akka itti sochooseen beektan. Har'a santuu dhabame. Birrii 5,000 sii kennina jennaan hop jedheetuma utaale kunis. Birrii 5,000 sii kennina jennaan hop jedheetuma utaale marti isaa. 5,000 saniif jecha jechuudha. Waan akkanaa kana jira. Maatii keetii birrii al takkatti birrii hagana kafalama. Hop anillee ka'e. Sanirraan sirba itti bananii marti isaa ayjigee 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 ayjigee. Allahu akbar. Kuni ammoo hanqinna nuti qabnurraayyii dhufe. Hanqinna nuti warri ala jiru qeerroo hoogganuu qeerroo qabuu dadhabuu irraa madda jechuudha. Rakkoo nama minciin isaa kanarraa madda. Ijoolleen kun osoo nama hoogganaa dhogaa qabaatanii qaata hundi isaanii waraana adda bilisummaa Oromootiin dabalaman. Warri waraana adda bilisummaa Oromoo kanatti hin amanne kuni miidiyaa maan nu bilisoomsuu barbaada. Qabsoo karaa nagaatiin Jawaar Mohammad waan takka fiduu hin dandeenye. Har'a tawfiitii isaatiiyyuu mana hidhaa keessa taa'ee Oromoodhaaf waan dubbatu dhabee cim jedhee taa'aa jira. Warri har'allee qabsooma isaan qabatee taa'u kuni maali karoorri keessan? Haga jirtan akkanumatti ummata birrii irraa funaannattanii jiraachuudha moo ummata kana gara tokkotti akka ba'utti yaada wayii qabdan? Kana itti yaadaa isinillee ummanni Oromoo bal'aan jechuudha. Oromoo wayitti baasuu yoo barbaaddan ijoollee har'a Abiyyiin guure kana osoo kaleessa ummata ijaartanii mallaqa buustanii birrii walitti qabdanii Amma naannoo hundatti yoo sirriitti dhageeffattan ijoolleen birriin gowwoomfaman. Warri amma raayyaa ittisa biyyaatiif deeme kuni. Parsantiin hundi giddii miti. Irra caalaa namaa mallaqaan gowwoomse mootummaan. Mallaqa haganaattu takkatti maatii keetii gala jedhee ni gowwoomsaa ture Abiyyiin. Ijoollee amma deemte jechuudha. Ani soba naasa'u bara. Mallaqa ani naasa'u an dhugaa jirtu Oromoodhaa hima waan ta'eef jechuudha. Mootummaan kuni ijoollee tana bifa kanaan gowwoomse. Garuu ijoollee kanaa mallaqa kanan kafalu. Maatii ijoollee kanaatii mallaqni hin kafalamu. Ijoolleen kun yoo lolatti oofan leenjii hin qaban. Kana maaltu fide hanqinna nuti qabnu irraayyi ijoollee tana osoo kaleessa akka jawaarsanitti nama taanee ijaaramnee mallaqa walitti qabnee akkanatti isin fayyanna birrii kana hodhaa kana hodhaa hattan ijoolleen tuni kanaan dura wayita uggura godhaa turte irratti miidhamtee waan ittiin yaalamtu dhabdee rakkachaa hin turre. Rakkachaa turte bar kuni maal irraa ka'a ijoollee kana qabachuu dadhabuu irraayi. Ijoollee kana hoogganuu dadhabuu irraa madde. Mallaqa walitti qabanii nam tokko yoo karaa gabba'ee karaa cufee madaa'e mana yaalaa geessanii yaalaa ture Jawaar duraan. Warra biyya keessa jirullee qaama qaama ijaaratee jechuudha. Sochii biyya alaallee uummata godhee uummata birrii walirraa uummata irraa qabu hamma tokko itti ergee jechuudha. Har'a dhugumatti ijoollee waan san dhabde. Nama ijoollee kana sochoosu dhabame. Isa dhumaa irratti Abiyyiin Ahmad ijoollee asuma harate jechuudha. Walumatti hare akkuma jiru. Walumatti haree walumatti haree raayyaa ittisa biyyaati jedhee bakka baasii xaq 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 Abbaqaa itti gadhiisan kalas. Amma ijoolleen sun deeman. Amma qeerroon hafte qeerroo dhugumatti Jawaar Mohammad jaalattu qofa mana hafe. Sunniin illee isa dhumaa irratti dirqamaan sanniin amma mootummaan dirqamaan sanniin dirqamaan oofa laale amma. Jara san amma dirqama osoo waan fedhe ta'e yoo manaa baateen dheessiniin alatti jarri sun dirqamaan deeman. Anama maal isiniin jechuu barbaada? Ijoollee tana osoo Abiyyiin dirqamaan warruma manatti hafee kanaayyuu osoo Abiyyiin Ahmad dirqamaan waan tokko hin godhin maal gochuu nu barbaachisa? Amma ijoollee kanaaf guruppii ijaaramee wal gurmeessee uummanni keenya miseensa horachuudha qabna. Miseensa qabaachuudha qabna. Ka ijoollee kana akka gara waraanaatti dabalaman godhan. Sochii isaan godhan kana irratti mallaqaan qarqaaruun dirqama. Akkuma mooraa Adda Bilisummaa Oromoo qarqaaraa jirtan kanatti Ijoollee amma addisii hafte tanallee gara wobootitti dabalamaa qofa osoo hin taane mallaqaan qarqaaruu dirqama. Amma uummanni keenya parsantiin guddaan sababa birrii raayyaa ittisa biyyaa jedhan kanatti ijoolleen baay'een itti wanni jedhan jechuudha. Kama amma information waliin qabnu jechuudha. Kuni waan amma qabatama dawwallee hubannee jechuudha. Anamma osoo biyya jiraadhe birrii 5,000 Abiyyi san hin filadhu. Calli jedhee harkuma qullaa waraana Adda Bilisummaa Oromoo bira dhaqa. Birriin 5,000 natti haaftu. 5,000 jechuu maatii keetii mana binna. Maatii keetii birrii 40,000 galchina. 20,000 galchina naan jedhanii na gowwoomsanii lolan raayyaa ittisa biyyaatiin na dabalu abadan hin dabalamu. Ani yoo dabalame wobot dabalama. Waraanuma Adda Bilisummaa Oromootitti birrii uummatuma Oromoon naa haa qarqaaru. Oromoon na bira haa dhaabatu. Sochiin kamuu mallaqa malee hin godhamu. Wanni ijoollee teenna gowwoomse kana. Har'a warra hafeeyyuu qabachuu hin dandeenyu jechuudha. Tokko tokko ammoo qeerroo qeerroon haftee jedha. Qeerroo hafte san takaraa sii cuftu barbaadda. Sa'aatii kanatti nam tokko gabbayee dhagaa kararra kaa'u hin jiru. Sochiin qeerroon godhu takka illee hin jiru sa'aatii kanatti. Iddee mootummaa warra hiriira bayachii hin qabee akkasumatti itti marsee lolatti oofaa iyyuu hunda'uma wala jara lolchiisaa iyyuu. Osoo namni carraa akkasii ta'e akkasiin jettan kana namni gadi isinii bahu jiraate jalqaba jara lolchiisa hin ta'u. Warra amma fedhaan uf kenne diqqoo dirqama wal keessa jedhu kanaa miti warra isin amma inni itti yaaddan kana. Wani wanni akkasii hin ta'u. Oromoodhaaf furmaata yoo barbaanne haa ijaaramnu. Walitti iyyuun hin barbaachisu. Hayyuu Oromoon qabdu Oromiyaa fi bakka hunda haa fudhannu. Ameerikaa keessaa nama qabsoo Oromootitti amanu haa fudhannu. Awurooppaa keessaa nama qabsoo Adda Bilisummaa Oromootitti amanu haa fudhannu. Su'uud Arabiyaa keessaa nama qabsoo waraana Adda Bilisummaa Oromootitti amanu haa fudhannu. Masrii keessaa nama waraana Adda Bilisummaa Oromootitti amanu haa fudhannu. Hattan Itoophiyaa keessaa kana kana walitti guurree miidiyaattillee miidiyaallee dhaabuudhaaf salphaadha. Mallaqas uummata keenyarraa fuudhuudhaaf salphaadha. Bakka maraa miseensa qabnaa jechuudha. Yoo miseensi bakkuma magaalama takka qofa jiraate fakkeenyaa yookaan Kanaadaa yookaan Minisootaa yookaan biyyuma Arabaa wayii yookaan Awustiraaliyaa bakka takkatti yoo ta'e hin ta'u. Jawaar kaleessa wayita OMN gadhaabee Oromoo sochoosu hayyoota Oromoo mataa isaa walitti qabee miidiyaadhaan mataa walitti qabee akkasitti injifannoo goolabee jechuudha. Nuti isarra injifachuu ka dandeenyu ijoollee hafte tanattuyyuu fayyadamuu ka dandeenyu yoo mataa keenya walitti qabneedha. Hayyoota keenya jiranitti fayyadamnee isaanillee ofitti daballee miseensa ijaarree. Miseensi kun miseensa woboo qofa. Miidiyaan ijaaramus miidiyaa wobooti. Hayyoota Oromoo ciccimaa kana achirratti finnee waa'ee waraana keenyaa qofa nama dubbatu. Nama waa'ee woboo dubbachuu sodaatu miidiyaa keenya irra hin finnu. Miidiyaa duraan haasa'u irratti xiinxalla isaa oofu inni achuma. Isinii galee namni waa'ee woboo dubbachuu sodaatu miidiyaa duraan irratti xiinxallu irra taa'ee haa xiinxallu. Nuti ammoo kana gochuudhaaf tokkummaa nu barbaachisa. Qabsoon dhugaa tana turii dafii. Allaattii duuti lafa jala allaattiin balaliitee balaliitee lafumatti deebitee duuti. Oromoon karaan ittiin injifatu tokkochi karaa humna keessa waraana Adda Bilisummaa Oromoo qofa waan ta'eef dhaloonni har'a nuyi warri biyya saniif bu'aa qabu nuyi warra nu dura dabre laaluu hin qabnu har'arraa takka jennee maal akka goonu wal mari'annee gatteennee ilaaf ilaameen hayyuu Oromoon qabdu biyya kam keessaa jiru Awurooppaa, Ameerika, Awustiraaliyaa koottu obboleessa kiyya nuti qabsoo waraana Adda Bilisummaa Oromoo ijaaraa jirra miseensa nuu taata ee yaadaan nu qarqaari mallaqaan nu bira dhaabbadhu miidiyaa dhaabuu barbaadna waa'ee wobo qofarraa dubbanna qabsoo hidhannoo qofa itti amantaa hin amanu fuck you deem jettaan nama karaa kijibaa galgalaa ganama akkas goone akkas goone kuni soba. Wayyaaneen har'a dippiloomaasii Abiyyiitii fi qawwee wal afoo injifachuu jirti. Isinii galee dippiloomaasiidhaa fi qawweedhaan wal afoo injifachuu jirti malee akkuma manni keenya gowwaan kun qalamuma qofa qabatee Itoophiyaa qabachuu yaadan. Itoophiyaa bulchuu yaaduu bar. Qalama qabatanii tokkummaa faarsu. Qalama qabatanii tokkummaa Oromoo tokkummaa jedha. Bariin kijibaniira. Alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo waliin fotoo ka'uu kan dadhabne maaliif waa'ee woboo irratti dubbachuu dadhabdanisi? Hin saalfattaniisi. Baay'inni keessan na garramtanii baran. Alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo waliin fotoo ka'uun ajaa'iba isin bareedde na fakkaatte alaabaan. Garuu waan woboodhaa ta'u miidiyaa keessaniin gabaasaa nu jennu hin gabaaftan. Sochii waraanni Adda Bilisummaa Oromoo waan kana godha hin gootan. Maaliif isin barbaachise alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo waliin fotoo ka'uun? Waanuma san irraayyuu hin jirtanii. Ni yaayyuu hin qabdanii fakkeessitanii birrii guurachuufi jechuusi. No, amma sun tare. Zabanni sun kutee jira. Ijoolleen isin amma qeerroo qeerroo jettanillee Abiyyiin dhabamsiise qeerroo. Qeerroo gaafa Jawaar hidhameeyyuu dhabamte. Isin akka gaafa Jawaar hidhameeti homa takka qeerroo qabuu hin dandeenye. Qeerroo Abiyyiin kararraa walitti haree. Ta hafteellee ammoo isumattu itti deebi'ee guurachuudhaaf ta'a. Odoo isin himateettan. Odoo isin himateettan osoo isin hima kijibdan. Baliin kijibdan yeri. Isin agarree jirra amma. Isin agarree amma qabatamatti isin argaa jirra. Osoo isin akkanumatti himateettan qeerroo haftellee Abiyyiidhaan walitti guuruuf ta'a. Nama yaadu kaa Abiyyiin cinqaan qabu inni waan akkasii. Dantaa isaatii miti. Abbaan fedhe waan fedhe yoo ta'e walitti funaanee raayyaa ittisa biyyaatiif. Walitti funaanee. Ila kanuma wanni deemuudhaaf deemu. Kanaafi yaada kiyya kanarratti waan hojjetamaa jiru jira. Ummanni Oromoo bal'aan hundi keessa waan kanarratti of qopheessitanii sochiin godhamuudha qaba. Tokko kana. Har'aa fi miti osoo hin ta'in boriif dalaguun nurra jira. Waraana keenya waraana irra sochii godhaa jiru. Har'a waraana Adda Bilisummaa Oromoo bakka meeqa bilisa baase? Magaalaa meeqa bilisa baase? Magaalaa meeqa bilisa baase waraanni Adda Bilisummaa Oromoo? Kana irratti tumsuun nurra jira. Hoogganaa isaanii daarektii akka isin uummanni miseensaa nu shakkine daarektiidhaan miidiyaa keenya irratti akka yaada Tigraay kanatti sagalee isaa isin dhageessifna yoo Oromoo isin waliin dhaabattan. Jawaar Mohammad qabsoo karaa nagaatiin wayyaanee hinjifate. Nuti ammoo qabsoo karaa hidhannootiin Itoophiyaa hinjifachuudhaaf yoo isin na waliin taatan, yoo tokkummaa qabaanne, yoo Oromoo bakka kamiiyyuu ijaaramnee miseensa qabaanne ni hinjifanna. Akkuma Jawaar kaleessa hinjifate jechuudha. Akkuma Jawaarii fi qeerroon kaleessa wayyaanee cabsitetti nutis impaayera Itoophiyaa waraana Adda Bilisummaa Oromoo waliin ta'uudhaan, qeerroo har'a manatti hafte ta Abiyyi irraa carraan nu hambise waliin ta'uudhaan sochii goonee hin injifannaa jechuudha. Kanarratti waadaa walii gallee haa kaanu. Jawaar kaleessa waadaa isin walii galchee waadaadhaan wayita isin qabe waan isiniin jedhe san galmaan gahee hinjifate. Har'a ta'ufiiti iyyuu nama isa baasu dhabee mana hidhaatti jabe. Maaltu achitti isa hambise? Warra nuti hayyuu jennee jala deemnu Jawaariin hidhaa hambise jechuudha. Tarsiimoon hin jiru. Karaa takkan kaayan zim. Guyyaa mara xiinxalla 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 kadhannee kadhannee dadhabne xiinxalla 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 maali xiinxalli akkana waan hima isaatuu wallaaleen xiinxalluma akkanaatu jara na gabaasaa waraana kana sochiisa no mee ani barka na ajaa'ibe nam tokko tokkorraa barata waraanni Adda Bilisummaa Oromoo ummanni Tigraay hamma tokko Abiyyi Ahmad ka ofirraa qabuu danda'e karaa kamiini? Karaa hidhannootiin. Sochii hidhannootiin malee dippiloomaasii qofa maaloo Ameerikaa na dhaqqabi. Ameerikaa Abiyyi birrii dhoorgadhu. Awurooppaa Abiyyi birrii dhoorgadhu jedheetii miti taa'ee lolaatiniin ture. Taaggalaatiniin ture. Har'a dachii ofii irraa baasee dachii ambaa irraa lolaa jira jechuudha Tigraay. Oromoo maaltu kana si dhoorge? Ittiin amannu kaa. Marti isaa dhaqee alaabaa Adda Bilisummaa Oromoo waliin fotoo qacam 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 kaameeraan tale kaa. Fotoo hin bareeddii miree alaabaan fotoo ka'e waliin. Woboo dubbadhu obbo no cim jedhe bakka. Fotoo bicha alaabaa wajji ka'uudha hojiin isaanii. Uffata woboo wajji uffachuudha. Waa'ee waraanaa hin dubbatan. Hin so akkamiin bilisummaa soitan tayyib. Inumaayyuu yaada booda kana tasumallee. Kanaaf kun ergaa kooti. Bilisummaa dhugaa goonfachuu yoo barbaanne ilmaan Oromoo hunda keessanuu isin barbaanna. Ka Su'uudii jirtu si barbaanna. Ka qabsoo Oromootitti amante. Nuti hin barbaannu warra qalamaa. Sinii galee warra qalama sin barbaanna. Hayyuu sin barbaanna. Yaada nama nuu kennu. Garuu qabsoon teenna qabsoo hidhannooti. Qabsoon teenna qabsoo waraana Adda Bilisummaati. Nama waraana Adda Bilisummaa Oromoo biyya keessa jiru san deeggaru barbaanna. Nama waraana san nuu tumsu barbaanna. Kanarratti ammoo miseensa gahaa horachuu barbaanna jechuudha. Addunyaa kana mara keessatti bakka ilmoon Oromoo jirtu maratti nama qabaachuu barbaanna. Kanarratti miseensa namni ta'uu barbaaddan gaafa haalli mijja'ee wanni sun hojiirra oolee ijoolleen irratti dalagaa jiranii wanni sun dhumate isin beeksifna. Warri quuqama sabaa qabdu ka kijibduu hin ta'in, ka akka oppodiyoo birriidhaan dalaydu hin ta'in qophaaya. Wanni kun gurra isin haa buutuu fi waan dalagamaa jiru jira kanarratti hojjechuudha qabna. Miidiyaallee gadi dhaabna isintu gadi dhaaba ummannummaan kun isin hin sobnu ammoo. Qabatamatti waan hojjenne san qabatamatti isin argisiifna. Akkuma kaleessa Jawaar Mohammad isin agarsiisetti qabatamatti isin agarsiifna. Ajajoota waraanaa Adda Bilisummaa Oromoo bakka kamuu jiran barbaannee sochii waraanaa keessatti maal isaan akka barbaachisu, akkamii socho'uu akka isaan danda'an, hanqinni isaanii maal akka ta'e kana gaafanneetiin akka sochiin keessan cimee waraana Adda Bilisummaa Oromoo ta'u isaanis akka mallaqa argatanii fi ijoollee teenna har'a rakkina birrii irraa kaka'e mootummaa dabalamaa jirtu kana mindaa haganaa maatii keetii kafala jedhee mootummaan ijoollee teenna guurataa jiru kana nutis mindaa maatii isaaniitii fi ijoollee teenna qabsoo waraana Adda Bilisummaa Oromootiif dabalamanii kafallu qabaachuudha qabna. Oromoon bal'aadha. Yoo tokko taanee tumsine, yoo deeggarsa qabaanne keessaaf alaan jechuudha. Kanaaf gaafa nu jabaanne ammoo uummanni keenya ka biyya jiru maatiin keenya amma OMN Jawaartu gadi dhaabe. Abbaan qabeenyaa Oromoo OMN dhaaf birrii kennaa ture. Sababii isaa maaliif? Bu'aa qaba waan ta'eef miidiyaan. Akkasuma yoo nullee jabaannee hojjanne abbootiin qabeenyaa Oromoo mallaqaan nu bira dhaabachuu danda'an. Ifaajee keenya qofatti hin haftu bara. Harka garaa jalaatiin hayyuun Oromoo, beekaan Oromoo, dureessi Oromoo hin jira. Si kenna mallaqa si qarqaara. Ati waan qulfii yoo hojjatte bu'aa qabdaa jechuudha. Si gale kanarra dalaguun dirqama kenna. Yaa bilisummaan karaa takkatti qofa kanarratti hin dalayna. Hojiidhaan isin agarsiifna illee. Hojiidhaan. Ustaazota keenya ka akka Kamaal Heboo yeroo gabaabduu keessatti hunda isaanii waraana Adda Bilisummaa Oromoo irra warra qabsorra jiru qunnamnee kallattiidhaan akka isinis yaada isaanii dhageeffattan gara miidiyaatiin gara kamiinuyyuu akka isin kana mara dalaguun irratti hojjechaa jirra. Nu faana dhaabbadhaa guyyaa guyyaan ga'e nuu tumsaa Oromoo. Ammoo miseensa barbaanna irra caalatti nama barbaanna. Iddoo kamiyyuu nama barbaanna. Ka Awurooppaa keessa jiru nama barbaanna. Ameerikaa nama barbaanna. Awustiraaliyaa nama barbaanna. Kanaadaadhaa nama barbaanna. Su'uud Arabiyaa keessa miseensa barbaanna. Awurooppaa biyya 28 keessaa miseensa barbaanna. Biyyoota Arabaa Suudaanii macarrashaa. Suudaanii Suudaanii maami amma biyyi akka Afrikaa keessaatti ijoolleen teenya baay'inaan jiran ammallee bakkeen rakkina qabdu achumaami achii miseensa barbaanna. Nama yaadaan nu qarqaaru yoo mallaqa illee dhabe. Kan nuu tumsu sochii keenya kana keessatti kan hirmaatu nama akkasii barbaanna. Masrii keessa iddoo kamiyyuu Oromiyaa keessa woboo jira. Woboo kanatti kan dabalamu dargaggoo barbaanna, qeerroo barbaanna. Kana ammoo mallaqaan malee sochoosuu hin dandeettu. Kana ta'uudhaaf miseensa barbaanna jechuudha. Miseensa bal'aa akka jawween gadi dhaabee waan qulfii qabdu dalage sanitti nama qulfi qulfii qabannee waan qulfi qulfii isinii dalayna Oromoo. Maatii dha'e sanitti nutillee takka jennee aahuu jennee kaka. Jira sagaleen kiyya intarneeta na fakkaatte. Sagaleen kiyya hin jiraa mee amma hin jira na fakkaatte. Asii intarneetni na qabee qo'ame. Dalage sanitti nama qulfi qulfii qabannee waan qulfi qulfii isinii dalagna Oromoo. Maatii dha'e sanitti nutillee takka jennee aahuu jennee kaka. Jiraa sagaleen kiyya intarneeta na fakkaatte. Sagaleen kiyya hin jiraa mee amma hin jira na fakkaatte. Asii intarneetni na qabe qo'ame. Dalage sanitti nama qulfi qulfii qabannee waan qulfi qulfii isinii dalagna Oromoo. Maatii dha'e sanitti nutillee takka jennee aahuu jennee Jiraa sagaleen kiyya intarneeta na fakkaatte. Sagaleen kiyya hin jiraa mee amma hin jira na fakkaata. Maali koomantii na gargaaru. Sagaleen kiyya hin jiraa isin bira? Sagaleen kiyya hin jiraa isin bira? Okay, bareeda naasa amma bakka. Kanaafuyyuu wanni akkasiitti irra dalaguun dirqama kenna jechuudha. Yoo dhugaa bilisummaa ka barbaannu taate bifa kanaan irra dalaguudha qabna. Waraana keenya kan raasaa jirus deeggaraa kaafe irrattis dabalaa karaa saniin itti jabaachuun dirqama kenna. Tokko kana. Ka biraa immoo wanti ani isin haasa'uu barbaadu maali? Wanti ani isin haasa'uu barbaadu inni biraa waa'ee ijoollee amma funaanamanii kanarratti jechuudha. Karoora mootummaan amma qabatee deemu kanaa fi waa'ee ijoollee amma walitti qabamanii irratti jechuudha. Ijoolleen amma walitti qabaman kuni nama meeqa walitti qabamee maaliif walitti qabamanii isa jedhuu fi yaada ijoollee kanaa irratti waa'ee ijoollee kanaa irratti waan jedhu qaba. Tokkoffaa waan amma dhufuudhaaf deemu isinitti hima. Waa'ee amma ijoollee kanaa irra jechuudha. Wanti dhufuudhaaf deemu ijoollee amma walitti qabamaa jiran kana karaayyaa ittisa biyyaa oofuudhaaf leenjii godhamaa jiran kana isinii galee ijoolleen kun amma waan ajaa'ibaatti dhufaa jira. Akkuma argaa jirtan kana lola amma naannoo Tigraay keessa geggeeffamaa jiru. Nama booji'amu yoo gaafattan namni leenjii hin fudhatu. Akkanumaan akkuma dhufeen gara wanni itti dabra. Gara lolaatitti jedhu. Namni ammoo akkasitti loluu hin danda'u. Injifachuu hin dandeessu. Lola akkasii jechuudha. Kanaafuyyuu amma maaltu dhufuudhaaf deema? Waan dhufuudhaaf deemu amma waan natti dhaga'ame tokko jira. Mootummaan kun yoo diqqaate dhiifama nuuf kolcha asii rakkoo teeknikaa feesbuuka kanallee baay'inaan akka nu naasofne nu ugguraa jiru. Kanallee ka amma kun rakkoo fidanii amma sa'aatii tokko akka hin naasofne wanni godhanii san amma sirraa'ee jira na fakkaataa sagaleen kiyya isin bira yoo ga'e achumaan hin dhageeffattan jechuudha. Maaltu deemuudhaaf deema? Ijoollee amma Oromiyaa keessaa walitti qabamaa jiran. Yoo diqqaate nama 500,000. Kaleessa nama 20,000 30,000 waan guddaa godhaa turre. Wayita mootummaan naannoo Oromiyaa waraana nama 20,000 30,000 eebbisee waan akkasii mul'isu waan guddaa nutti fakkaataa ture. Har'a ammoo maal inni ka argaa jiru? Miiliyeenaan uummanni gara waraanaatitti oofe mootummaan kun. Amma maaltu dhufuu deema? Isinitti mana geeffadha. Amma uummanni biyya keenyaa jaalatee osoo hin ta'in dirqama waan uummanni keenya godhu jira. Nutiin har'a Abiyyi hin jaalanne, nutiin har'a Abiyyi hin deeggarre. Wanni kun nama kamuyyuu waan hanqatu miti. Sababiin isaa waan kana dhageeffadha sirriitti. Tokko, ijoolleen amma waraanaaf oofan nama 500,000 kana maal nyaatan maal dhugan? Mee kana uf gaafadhaa bakka jirtanitti. Uf gaafadhaa mee bakkuma jirtutti nama 500,000 hin caala. Waraana duraanii qallaba qaba. Ka ammaa qallaba qaba. Ijoolleen kun akka maatii jalaa dhaqaniin bakka fedhan osoo deemanii rirlee dirree lolaa haa deemanii nyaatu malee loluu hin danda'u namni. Osoo hin nyaanne loluu hin dandeettu. Osoo garaan kee si beela'u xiyyiitii tokkosuu hin dandeettu. Dirqama nyaata si barbaachisa. Kanaan dura raayyaa ittisa biyyaatiif jedhanii nama sangaa lama qaburraa sangaa tokko fuudhan tokkotu hafeef. Amma tokkocha hafe magaalaa tokko tokko keessa walii qabaa jiran. Isa dhumaa irratti dirqamatu dhufuudhaaf deema. Nam tokko osoo hin nyaanne xiyyiitii tokkosuu hin danda'u. Mootummaan kun waan dalagu kana keessatti waan osoo itti hin yaadin godhaa jirutu jira. Tokkoffaa sababiin isaa waraanni baay'achuun homaa miti. Ani yeroo tokko tokko maaltu na dhagama beektanii? Abiyyiin ama wayita ijoollee Oromiyaa keessaa akkanatti kumaatamaan raayyaa ittisa biyyaatitti oofu jedheetiniin ama Finfinnee keessatti Adaanech Abeebee kaleessa waamicha dhiyeessitee turte. Qeerroo magaalaa Finfinnee jirtan karaa raayyaa ittisaa biyyaatitti dabalamtan dabalamtanii warri hin dabalaminis kottaa jettee waamicha dhiyeessite. Har'a akka isin agartan sanitti addabaabayii masqalaa jedhan irratti kumaatamaan qeerroo kumaatamaan hiriiree dhaabataa jira. Jarana namni kun maal nyaachuudha? Maal dhuguudha? Uffata reenjarii qopheessanii lafa jira rakkoon qabu gatii isaan laalanii mootummaa warshaa keessaa badi baasee itti kenna. Rakkinna hin qabu kun. Reenjarii uffatanii deemuu ta'e Tigraay nama. Reenjarii uffattee Tigraay dhaquudha. Achi yoo dhayxu ammoo yoo hin nyaanne yoo hin dhuuyne xiyyiitii tokkosuu dandeessa. Ammoo nama kana baay'atu kana maal nyaachisuu jedha mootummaan kun. Kanatti yaaddanii jirtanii. Kana gaafataa jirtanii uummanni keenya hayyuun keenya kanarratti yaadni keessan maal fakkaatame? Waa'ee kanaa irratti jechuudha. Uummata amma inni walitti qabaa jiru kana qallabni uummata kanaa eessaa dhufuudha heda? Mindaan uummata kanaa eessaa dhufuudha heda? Kana wal gaafachuun dirqama kennaa jechuudha. Tokko kana amma rakkoon guddaan. Namni martuu amma gammachuudhaan muuziqaa itti bananii jennaan wal jala laalee martuu anillee raayyaa ittisa biyyaa ta'a anillee raayyaa ittisa biyyaa ta'a jedhee itti utaalee itti saabate. Kaan ammoo dirqamaan mootummaanuu godhee itti oofe. Amma waan dhufuu deemu jira kana boodatti. Kanarraa maaltu dhufuudhaaf deema? Qarqaarsa raayyaa ittisa biyyaa jedhamee mootummaan Itoophiyaa yeroo gabaabduu keessatti murteessee lafa kaaya. Mallayni hagana, midhaan hagana, sangaan hagana, re'een hagana, hoolaan hagana, maatii tokkorraa birrii haganaa fuudhamuudha qaba. Maatii tokkorraa midhaan kumtaalli haganaa fuudhamuudha qaba. Maatii tokkorraa hoolaan haganaa fuudhamuudha qaba. Maatii tokkorraa birriin haganaa fuudhamuudha qaba jedhee mootummaan Itoophiyaa lafa kaa'uudhaaf deema. Qabadhaa waan kana akkasuma gurra qabadha. Ufii ufi nyaachisuu bara. Mootummaan uummata kana eessaa fuudhee nyaachisa birrii? Isaan raayyaa ittisa biyyaatii lubbuu ifii kennanii isinii lolaa jiru isin ammoo nyaataan bira dhaabbadhaa jechuuf deeman. Kana ammoo uummanni biyya keenyaan beektan rakkoo biyya keessa jirtu. Namni tokko tokko uumamumaanuu hiyyeessa jira, ka horii hin qabne jira, ka hoolaa hin qabne jira, ka qonna sanuuyyuu qotatee midhaan sanuu hin qabne jira. Mallaqa ammoo mallaqa meeqa akka inni murteessu hin beeknu, birrii meeqa akka mataa mataan irra kaa'u hin beeknu. Wallaahi wanni kun amma yeroo gabaabduu keessa waan hojiirra oolu. Sababiin isaa Homa yoo akkanatti illee laalle lafarra jiru dhufuu danda'uudhaallee. Sababiin inni dhufuuf dirqama. Dirqama dhufa kuni. Namni kuni waraanni kuni nama 500,000 kana maal nyaachisa Abiyyi? Tigraay deemanii lolanii injifannoon galuudhaaf nyaachuu qabu bar. Dirqama nyaachuu dhuguu qabu. Bakka kaambii leenjii itti fudhatan dirree waraanaa geeffamanii bakka leenjifamanitti nyaachuudha qaban dhuguudha qaban. Osoo hin nyaanne, osoo hin dhuyne, osoo hin dhiqanne jireenyi hin deemu jedhan bakka feete yoo jiraatte. Kuni wassaan jedhamee ka dhiqataa dhiisaa iyyuu. Nyaataa fi dhugaatiin dirqama nama kamiif. Dirqama namummaatiillee ka rabbiilleen uumamaan waa sadiin keessatti kaa'ee jechuudha. Nyaachuu dhuguun dirqama. Kanaafuu nyaanni ijoollee karaa eessaa dhufuudhaaf deema? Mootummaa irratti hin hin fakkaatin. Ummata irraa guuramuudhaaf deema. Mallaqa qarqaarsaa jedhamee akka guutuu Itoophiyaatitti wassanamuudhaaf deema. Mataa maatiitiin, godina irratti, ganda irratti, waradaa federaalaatitti. Hojjataa mootummaa, daldaalaa, naggaadee dhuunfaa hundi isaanii warroonni mana kamuu dalaydu hundi isaa itti qophaayaa jira. Barra nama kana akkana baay'atu walitti qabee maal godha Abiyyiin kophaa isaa? Wanni inni godhu hin jiru. Ummatuma kanarraa waan isaan barbaadan funaanaa jechuudha. Amma nam tokko haga ammaa kana argaa hin jiru harka dha'uu malee ummanni raayyaa ittisa biyyaatis saabatee ka hafellee hafaan jiru baasii nagasii magaalaa sanii bahee makiinaa nagasii bahee galmi sun guutee qeerroo magaalaa akkanaa wayita gara raayyaa ittisa biyyaa shanya'an maal nyaatee dhuga namni. Loluudhaaf nyaachuu qabda, dhuguu qabda, jabaachuu qabda. Qaamni kee kana yoo hin qabaanne sochii godhuu hin danda'u. Mootummaan ammoo ijoollee tana nyaachisuudhaaf mallaqa okota isaatiin baasu, kiisii isaatiin baasu, uummata irraa fuudhaa jechuudha. Wanni kun amma wanni nama dhibu maali beektanii? Yeroo takkatti hima goona. Nu martuu dirqama. Dirqama ammaa fakkeenyaaf an ammas taa'ee isinitti haasa'a miti. Dirqama biyya san keessaa namni zarii hin qabne hin jiru. Waan achii dirqama irra kaan san namni kamuu unuma godha. Haa jennu gizee takka haa godhaniyyuu mee. Dirqama. Garuu wanni kun waan har'a dhumatu miti. Lolli kuni lola guyyaa takkatti dhumuu miti. Lola guyyaa lama dhumuu miti. Lola guyyaa sadi keessa dhumuu miti. Waan yeroo takka qofa qarqaartee dhiisuu dandeettuu miti. Yaani baay'ina waraana kanaa lalame walakkaa 1 miliyoona oli wanni amma ijoolleen amma walitti qabaman kakaleessaa dhiisa waan duraan achi turu raayyaa ittisa biyyaa duraan achi jiruu fi liyyuu hayilii Oromiyaa milishaa inni leenjise kanaan dura itti dhiisi. Ani wanni ani irraa haasa'aa jiru ijoollee amma maayii kana walitti funaanaa jiran kana. Ani waan kana maaltu na dhagama beektan yeroo tokko tokko Tigraayin sodaachisuudhaaf waan dalagan na fakkaata malee Abiyyiin dhugumatti nama 500,000 walitti qabee maal nyaachisuu hedaa maal obaasuu hedaa an gaafii na fida kun. Waraana baay'isuu miti dubbiin. Waraana qabdu san inkibikkaabii isaa gootee fi nyaata waraana sanii ga'u yoo addan baasin waraanni yoo baay'ate si nyaataa bar maal nyaata ishii. Akkam godha sila namni namni beela'ee bar si nyaata bar namni beela'ee si nyaata waraanni kun ammoo garaa qullaa maa godhuu hin dandeettu ijoolleen tunarra leenjii yoo fudhatte maal nyaatti maal dhuydi nama 500,000. De wanni har'a har'uma qofa Tigraay dhaqanii Tigraay lolanii injifatanii lolli dhaabatuu miti gara deebitee yookaan gara hojii idileetti deebitee hojjetattuu miti ijoolleen tun kalas deemtee jirti. Abbaan lola fudhatee akka leenjii tara taraa wal jalaa fudhatanii abbaan leenjii fudhatee xumure yookaan gara Tigraay deemaa yoo carraan isaa guyyaan isaa ga'e achittuu hafaa yookaan ammoo injifatee galaa hin beekamu san rabbitu beeka. Walumaa galatti jarana Tigraay deemuun duratti leenjifamuudha qaban. Leenjii kana fudhachuudhaaf iddoo leenjii kanatti nyaata dhugaatii isaan barbaachisa. Sangaa fakkeenyaaf har'a amma magaalaa takka keessa Abiyyiin deengadda sangoota guuraa jira jenne. Sangaa 101,800 magaalaa takka keessaa yoo guure nama mee nama laala baay'ina ijoollee kanaa baay'ina waraana kanaa laala. Raayyaan ittisa biyyaa amma daangaa Tigraay irraa lolaa jiru qarqaarsa barbaada. Namni baay'inni isaa hisaabni isaa namni waan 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 suumaa kenna. Namni baay'ee guddaadha. Hisaabni namaa baay'eedha. Sangaa kana yoo takka sangaa tokko yoo qalan nama meeqan nyaata? Nama 10 20 30 hin caalu. Walii galatti nama 500,000 kana maal nyaachisuu hedha mootummaan kun? Maal obaasuu hedha? Kana waan badaa wanni akkana badaa hin jiru. Isin warra raayyaa ittisa biyyaa ta'ee deemee lole jettanii warrummaan kuuwwan irrattuu rakkoon as deemaa jira. Ummata biyya sanii irratti rakkoon as deemaa jira. Birrii kafalisiin jechuudhaaf deeman. Jarana kuni waan hin oollee maal taatan isin dirqama homa lafa jiru bara. Ijoollee kana mootummaan ofii isaatii baajata har'a qarqaarsa addunyaan qabu Abiyyiin Ahmad. Jarana wanni isin beekuudha qabdan tokko. Abiyyiin Ahmad qarqaarsa addunyaan qabu. Dippiloomaasiin isaa hin jiru. Awurooppaa, Ameerikaa maalii biyyi duraan isaan waliin jirtu waan isaa gootu har'a irraa dhaabatte qarqaaruu didde. Ijoollee kana eenyurraa barbaada? Gibira uummanni keenya kafalu keessaa haga danda'een godha. San birriin hin jirtiif hin jirtu isatu beeka. Kaleessa lafa jechuudha. Ka bira ammoo ummata Itoophiyaa irraa barbaada. Ummata Itoophiyaa yoo jennu hunda isaa. Ati Oromoo ta'ii sabaa waan feete ta'i. Hunda kee dirqama baata akka naannootitti. Godi ganda ganda gandarraa ka'i gandarraa kaatee haga federaalaatitti dirqama sirra kaayama. Mallaqa sirra kaayama, nyaata sirra kaayama, dhugaatii sirra kaayama. Kana hunda godhuudhaaf ammoo kuni waanuma sirriidha. Garuu ammoo haga yoom akkasitti namichi sangaa tokkocha qabu tokkocha kenna. Achi booda namichi sun maal ta'a? Inni illee xawwaalii raayyaa ittisa biyyaa ta'uu dhaqa. Maal godharee sangaa qabu tokkocha irraa fuudhanii nyaata qabu tokkocha irraa fuudhanii anillee raayyaa ittisa biyyaa ta'a jedhee harka baasuu malee carraa isaaf hin jiru bar. Dhumate kaa waan waan biraa waan godhu hin qabu. Birrii fidi jedhanii hin qabu. Sangaa fidi jedhanii hin qabu. Midhaan fidi jedhanii hin qabu. Maali fallisa raayyaa ittisa biyyaa ta'uudha. Deemee loluudha. Dirqama ka yoo inni kana hin finne hin hidhamaa ati shanee deeggarta jedhaniini ati wayyaanee deeggarta jedhaniini raayyaa ittisa biyyaatiif qarqaarsan goone rakkoo guddaa harka baaseetuma deemuudha innis. Maali falli biraan jiru ka biyya san keessatti wanni ay deemaa jiru waan ulfaataadha. Wanti dalagamaa jiru waan badaadha. Waan badaa ajaa'ibaattuu dalagamaa jira jechuudha. Kanaaf uummanni Oromoo bakkuma jirtanitti jechuudha. Waan badaa as deemaa jira jechuudha. Waan ulfaataa waan hammana hin jedhamne jechuudha. Maaliif waan kana gammaa namni irraa dubbataa hin jiru hin jiru. Ani yeroo tokko tokko akkana taa'ee olaalu maal godha beektanii? Abiyyiidhaaf akka godhaa jiruuf ummata Tigraay sodaachisuudhaaf ijoollee walii qabeetiniin akkana godhaa irra malee nama kana maratini bakka takka walii qabee nama 500,000 nyaatumaa fi dhugaatii isaatu iyyuu hin danda'u. Sila maal godhu edaa ka jedhu na dhaga'ama. Wallahi dhuga baar. Maal godhu edaa attan Ameerikaan akkanatti yeroo takka waraana leenjisuu hin dandeettu biyyummaan quuftuu isin jettaniisu. Ameerikaan maan amma akka addunyaatti tokkoffaa tuni waan amma akka isin abiyyiin godhaa jiru kana godhuu hin dandeettu. Baajata waraana tokko nyaachisuu ulfaata. Amma immoo waraanni kun nyaatu malee dhugu malee lolu. Kana irratti uummanni keenya uf qopheessuu qaba kanaafis jechuudha. Abbaan waan qabu danda'ee kafalu inuma kafalata. Ka danda'ee hin kafalanne ka sangaa tokkocha qabu kanaan dura irraa fuudhanii kanaan dura akkuma isin agartan miidiyaan Oromoo gabaasaa ture sangaa lama qabaa lama keessaa tokko narraa fudhatanii tokkocha naafee amma waan qotadhuun hin qabu jedhaa ture qotee bulaan kanaan dura. Amma ammoo wanni sun ammoo san caala jabaate amma dubbii. Zabana kanatti amma gizee kana ammoo namni abiyyii dura dhaabachuu danda'u jiru. Sababiin isaa mana keessaa dargaggeessi gabbayee lola deemaa jira ati ammoo akkamitti sangaa kennuu dhabda jarri lubbuu fiituu kennanii siin jedhan. Atis ammoo rakkoo mateetiifi malee itti dabuufi miti. Jara naannoomaa hin qabu, midhaanis hin qabu, birris hin qabu. Mee maal godha ishi? Anillee raayyaa ittisa biyyaa ta'a yoo jedhe malee carraan biraa dhabamuu deemaa jechuudha. Kuni waan ulfaataa rabbi biyya sanii buuse waan hiikkaan isaa namaan galeedha. Amma har'a fakkeenyaaf nam tokko tokko gammachuu harka tumaa jira. Wayyaanee injifachuudhaaf dargaggeessi hagana bahee, Baale keessaa gana bahee, Jimma keessaa gana bahee, Arsii keessaa gana bahee, Harargee keessaa gana bahee, naannoo Amaaraa keessaa dargaggeessa gana. Eenyuun loluu deema beektanii kuni marti? Ummata Tigraay. Tigraay Itoophiyaadha. Maal lolaniin jalqabumaayyuu. Loltaniin nama kana mara maal nyaachisuu heddan maal obaasuu heddan. Tokkoffaa ijoolleen kuni akka amma isaan jedhan kanatti reenjarii uffata qofa hin qabnaaf uffata warshatti ol naqanii uffata gabbaasanii uffadhu atillee poolisii taate akkana godhe shakshak godhi akkana keessa kaa'adhu asiin itti galchi tokko si'aniini deema. Namni kuni beela hin danda'u. Dhugaatii hin danda'u. Wayita deemee deemee kiiloomeetira meeqa deemu waf jedhe. Gaafa dhaqee jarattii bira dhaqu jarri warra dhiiga namaa dhuguu barate warra dantaa namatti hin qabne warra akka shunkurtiititti si aggarafamu kana bira wayita dhaqan nama lamaa sadi wayita jarri duratti rrr godhan namni xiyyiitii tokko sun jiru harka kennachu. Kana keessatti injifachuun eessa jira? Namni akkamitti osoo leenjiin fudhanne dirree waraanaa deema? Amma mucayyoo har'a dhageeffattan san ani wanna takkan leenjita jedhanii na waaman malee leenjii wayiituu hin qabu. Akkaataa iyyuu hin beekuu jette. Ka'ii jennaan ka'ee dhufee waan godhu hin qabu amma immoo rabbiin carraa isii hambise. Miskiina laalame. Lubbuun nama akkanatti hafti jedhan. Nama haqa qabu, nama badii dalaguudhaaf hin deemne, wallaahi rabbitu isaa tumsa miskiina. Ani maal jedha beektanii? Warri Tigraay dhaqee carraa harka kennachuuyyuu argate. Warra guyyaan isaa hin ga'ini. Guyyaan namaa ga'u malee hin du'u namni. Quba qabaadhaa Oromoo. Guyyaan namaa ga'u malee hin du'u namni. Lola akkasitti musiibaa san keessatti osoo akkana xiyyiitii kana harrsi godhan. Carraa argattee harka kennachuun guyyaan kee hin geenne jettee wassanuu qofa bakka. Guyyaan kiyya hin geenne jettee murteessuu sirra jira malee lakki wayyaaneen si yaaddeetii miti. Maaliif sababiin isaa namni callisee walitti tokkosa jalqaba harka kennadhuun duratti jalqaba lolanii mi jedhan. Tokkoftee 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 isa dhumaa irratti harka kennadhaa yookaan hin dhumtanii waan jedhu wayii sagalee guddiftuudhaan iyyama bara. Namni jalqaba osoo xiyyiitiin tokkofne harka kennatu hin jiru. Wayita xiyyiitiin tokko kana keessa nama meeqatu xiyyiitiin irra buutee luka dhooyitee yookaan qaama isaa dhooyitee ajjeefti. Rabbiin ammoo kana keessaa nama hambisee warri carraa argatee harka kennate guyyaan isaa hin geenne jedhamee ilaalama jechuudha. An amma mucattiin afaan Oromoo malee afaan Amaariffaa hin dandeenye har'a wayita feesbuuka irra isin olii gad oofaa jirtan suni garaa na nyaatte dhugaa rabbiititti. Ummata miskiin akkanaa kana manumaa gadi baasanii reenjarii itti uffisanii deemuun injifannoo miti jedhan kun. Injifannoo miti. Nama kudhaniittuu waraana 500,000 kana booji'a bar. Baay'ina maal laaltan isin? Baay'ina laalurra ajjeesuu danda'a. Waan jedhu laaluu isinirra jira. Seera lolaan beekuu sila biltsiginnaan kun akkami jedha baran. Biltsiginnaan yoo seera lolaan hin beekne uummata hin fixina. Lola jechuun jalqaba jeeshii jechuun waraana jechuun nama ajjeesuu danda'u qofatu loluu qaba. Mucayyoon ammaarra isin argitan sun nama ajjeesuu danda'u miti. Onneen isii hin ayyamu ajjeechaa namaa irratti hin ayyamuuf abadan. Nama ajjeesuu irratti onneen isii hin ayyamu. Ani kanallee hin beeku maatii kiyyan na deebisaa dhaarti. Ka akka isii kumaatama jira jechuudha. Ka carraa dubbachuu hin argatin. Sababiin isaa namni tokko abbama fedhee yoo ta'e uffatuma itti uffisee oofuun sirrii miti. Namni kun ajjeesuu danda'a. Wayi bilaashuma oofna. Madaalu sirra jira. Kuni seera lolaa keessatti madaalama. Xilaataa wayita wal loltu nama ajjeesuu danda'u jira, nama ajjeesuu hin dandeenye jira. Namni marti nama hin ajjeesu bara. Kanaafi wanni amma biltsiginnaan dalagaa jirtu nama baay'ee qabnaa waan jedhu wayii argisiisuufi malee injifannoo natti hin fakkaatu. Sababiin isaa baay'ina nama haganaa qabna nama 500,000 guyyaa takka walitti qabne yoo barbaachisaa ta'e miiliyoona walitti qabna waan jedhu wayii ergaa wayii dabarsa malee isin injifanna waan jedhu hin qabu of keessaa. Sababiin isaa nam tokko nama injifachuudhaaf leenjii gahaa qabaachuudha qaba. Tarsiimoo lolaa qabaachuudha qaba. Akka itti loluu fi akka itti lolchiisu beekuudha qaba. Maaliif lolaa yoo hin beekne akkaataa itti lolchiiftu yoo hin beekne leenjii gahaa yoo hin qabaanne xiyyiitii firee sadii keessa sii naqanii deemii loli wayita siin jedhan takkaaf lama takkaaf lamaa dhukaaftu san osoo nama takka ijaan hin argin dhukaafta bara. Osoo nama takka ijaan argin shokok yoo waa jedhan bum tokkofte takka xiyyiitii lama si hafa. Ammallee dhufee waa shokoysan tokkofte lammaffaallee takka deebite osoo nama takka hin ajjeefne xiyyiitiin tee sadiin dhumatte. Isa dhumaa irra maaltu si eeggata? Harka kennachuudha jechuudha. Dogoggorri dalagamaa jiru kana amma. Wanni bilchiginnaan amma itti Tigraay dadhabdeef kana. Ijoollee xiyyiitii qullaa firee sadii naa kennan ja'a marti isaa kunis firee sadii sunis firee sadii fireen sadii maal godha? Baay'ina namaa qabaachuu irra baay'ina xiyyiitiitu caala yaa banii Adam. Yaa warra bilchiginnaa. Silaa siyaafni isin hin galu. Nama baay'ee qabaachuu irra xiyyiitii baay'ee qabaachuudha wayya. Waraana adda bilisummaa Oromoo injifachuu dadhabdan. Sababa maali? Baay'ina namaa osoo hin taane baay'ina xiyyiitii qaba. Nama tokkocha xiyyiitii 100 baatee deema. Yoo akka haxxiyyaa leenjii lolaa gahaa waan qabuuf xiyyiitii 100 san takkattii bilaashan godhu woboon. Xiyyiitii 100 isaa bilaashan godhu lafan buusu. Seeraan itti fayyadama jechuudha. Warri mootummaa kun ammoo firee sadii keessa kaan firee sadii san akka itti tokko sun beeku yoo waa shoko isan tokkose keessaa dhumatte achi booda carraan isaan qaban harka kennachuudha. Baay'inni namaa maal si fayyada? Baay'inni namaatii miti si fayyadu. Baay'inna rasaasaati jechuudha. Sanirraan ammoo loltuu gahaa qabaachuudha qabda. Tektika lolaa gahaa yoo hin qabaanne wanni fidu hin jiru. Ammaan fakkeenyaaf nama 500 fide mootummaan 500,000 qopheessee 20,000 qopheessee kuma wanta akka wanni dhufu hin jiru. Wanni dhufu sababiin isaa anarra akkanatti bakka jiru kanaa fuudhanii osoo lola na oofanii wanni fidu takka illee hin jiru. Hin lolu malee. Akkamitti hin lolle anarra nama ajjeesuu hin beeku ajjeesaan turree. Dhiiga namaa jiisaan turre leenjii natti hin kennine akkana godhii tokko sii qofa natti himanii reenjarii na uffisanii na ergan. Xayyib akkamitti dhaqeetiin nama akkanatti dhiiga namaa dhangalaasu guyyarraa dhiiga karaa akaafaa baatee gurmurra kaatee deemaa bar ummanni gurmuu isaanii irra kaatanii akaafaa itti wayita du'e awwaalaa kararraa of jalaa guuraa isaan biratti nasbeen namaa homaa itti hin fakkaattu. Garuu ammoo ijoollee Oromiyaa keessaa walitti qaban miskiinnan tanaa fi milishaa naannoo Amaaraa keessaa amma Tigraay deemu kuni abadan sinin jaala. Wanni Abiyyiidhaa fidu takkallee hin jiru kanan dogoggorina. Abadan baay'inni namaa homaa bu'aa hin qabu. Osoo baay'inni namaa bu'aa qabaate har'a Oromoo silaa biyya Itoophiyaa jedhamtu san keessatti namni nu jala dubbatu hin jiru ture. Kanarraa iyyuu baradhaa jalqaba. Akka Itoophiyaa keessaatitti osoo baay'inni bu'aa qabaate silaa Oromoo namni maqaa isii kanaan diqqoma lubbuuf dura dhaabatu hin jiru ture. Miiliyoona 60 turre nuti. Tigraayiin har'a ummanni Itoophiyaa isin jettan kun marti loleenii dadhabaa jiru tuni miiliyoona 6 bara. Baay'inni maa nuun fayyadin tayyib ka Abiyyi Ahmad fayyadu. Nama 700,000 800,000 qabaachuun Abiyyii ka fayyadu Oromoon miiliyoona 60 ka qabnu numaa Jawaarii dhaabaasuu dadhabne. Baay'inaa miti dubbiin jaran. Dubbiin baay'inaa akka miti. Qulfii ta'uudha qunna garii qabaachuudha. Agartee qunna garii si barbaachisa malee baay'inaa osoo fayyadee Oromoo fayyada. Oromoon miiliyoona 60. Tigraay miiliyoona 6. Ummanni Itoophiyaa miiliyoona 110 keessaa miiliyoona 90 meeqatu isaanii lolaa jira. Miiliyoona 110tu Tigraay lolaa jira. Akkam isin fudhattanii isaan qofa irratti dabalamee Eltiraan lolaa ni jirti. Miiliyoona 6 kanaan maa haga har'aatitti harka kennachuu dadhaban hin kennan. Wanni baay'inna osoo hin taane hayni jirtu sun qunna garii qabaachuudha. Abiyyiin Ahmad amma nama 500,000 qopheesseedhee lola oofu osoo hin taane xiyyiitii hagam qaba namni lolaaf an ergu kun nama akkamii osoo adda baafate dansaadha. Ilaalcha kooti kun akka siyaasaatitti akka amma daalutti kana. Baay'inni Oromoo waan fayyadin Abiyyi illee hin fayyadu. Waraana baay'ee qabaachuun isa hin fayyadu. Kumaatamaan nama leenjisuun isa hin fayyadu. Waraana Tigraay nama 100. Jeeshii Tigraay jechuun baay'ee miti bar 100n Tigraay. Ijoollee Abiyyiin Oromiyaa keessaa fide 5,000 tan walitti hin dhufan. Sababiin isaa jarri Tigraay leenjii gahaa qabu kanneen ammoo leenjii ittiin kennan uffata qofa itti uffisanii oofan. An osoo leenjine nama leenjii qabu akkamiin injifadha? Osoo leenjii gahaa hin fudhanne nama leenjii gahaa fudhate akkamitti dura dhaabbadhaan? Hin danda'amu jechuudha. Jalqaba waan tokko gochuudhaaf barachuudha qabda. Isa dhumaa irratti nama si madaalu nama si madaalu lolchiisuu qabda jechuudha. Silaa har'a Abiyyi nama Tigraayiin kan loluu qabu maal ture? Raayyaa ittisa biyyaa amata 30 Itoophiyaa keessa ture. Warra lola jeesuu beeku. Nama tura akkanaa kanneen waraana akkanaa kanatu loluu ni qaba silaa Tigraayiin. Tigraay waraanni sun dadhabe ijoolleen har'a kaleessa haadhaaf abbaa jalaa manaa fuudhan hin injifattiin. Kuni abjuu Abiyyi Ahmad, abjuu Aganyoo Tashaageer, mootummaa naannoo Amaaraa, abjuu Adaanechi Abeebee, abjuu isaaniiti malee kun waan ta'uu miti. Tigraay injifachuu yoo barbaaddan raayyaa ittisa biyyaa itti erga. Raayyaa ittisa biyyaa keessaayyuu warra waggaa 100 uummata fixaa ture, warra dargii irraa hafe san yoo qabaattan itti ergaa. Yoo sun isin harkaa dhume gatteettanii araaramuun alatti wanni isin fiddan takka illee hin jiru. Dhugaa isinitti himaa. Loltanii illee dadhabdan, yaaltanii illee dadhabdan. Baay'inaan ammoo wanni fiddan takka hin jiru quba qabaadha. Baay'inni osoo bu'aa qabaatee anaafuu bu'aa qaba, Oromoodhaaf bu'aa qaba. Nama na duubatti agartan kana Oromoo baay'ee jaalata ture. Nama baay'eetu haga har'aatitti booyaa ture. Nama baay'eetu haga har'aatitti footoo isaa feesbuuk irraa qaba. Nama baay'eetu haga har'aa garaan isaa gubataa jira. Maa waan godhiniif? Nuti har'a bar xiyyiitii malee nama kana hidhaa baafna osoo tokkummaa qabaannee yookaan akka ummata amma isin lolaa jiraattanii kanatti xinikkaaree wayii qabaanne xiyyiitii takka osoo hin tokkoofne rasaasa tokko malee nama kana hidhaa baafna turre. Goonee san hin goone. Kanarraa baradhu Oromoo. Rakkinni jiru rakkinna baay'ina namaatii miti. Nama baay'ee qabaachuu miti dubbiin qulfii qabaachuudha. Qunna garii qabaachuudha. Waan itti gootu san godhuudha. Kanaaf Oromoon Abiyyiin ijoollee walitti qabaa jiraachuun kun waan Tigraay injifatu isinitti hin fakkaatini. Amma rakkoon amma isin an kaa'e kuni waan yeroo gabaabduu keessatti qotee bulaa Oromiyaa mudatu, ummata Itoophiyaa mudatu. Ummata Itoophiyaa hunda beeka amma kuni wanni adda baafnee Oromoon akkana miidhamaa jennu hin jiru. Keessatti garuu namni akka aangoo irra jiru nama ofii ofitti qabeetiin inni rahmata godhuufii inuma danda'a. Garuu waan nama isinii kaa'e kana midhaan, mallaqa, sangoota, hoolota, ro'oota waan ijoolleen amma deeman kun nyaatan ummata gaafachuuf deeman mootummaan dirqama kaa. Addunyaarraa qarqaarsan qabu, bakka kamii qarqaarsan qabu, ijoolleen kun ammoo osoo hin nyaanne loluufii hin danda'an. Osoo hin dhuyne loluufii hin danda'an. Kanaaf yaa banii Adam dubbi jabdu as deemaa jira harka rukutuun baay'isinaa. Mee waan Itoophiyaa kana nama waan hinuu naa galuu dide. Mootummaan Itoophiyaa manni maree bakka bu'oota paarlaamaa biyyattii ka jedhan kuni ani na mul'achuu dide waan isaan yaadan. Maaliifi furmaata hin barbaanne? Lolli kun dhumataa akka hin jirre hin arganii isaan. Lolli kun ammoo lola wal injifachuu hin danda'amne ta'uu isaan arganii maaliif fala hin barbaanne jedhaa baran. Falamaa akkamii barbaaduu dhaban? Lolli kun lola dhumuu miti. Tigraay kaleessa waytan barahaa keessa jirtu Abiyyiidhaaf harka hin kennine. Har'a deebitee eega Maqalee qabatte Abiyyiidhaa harka kenniti soba kuni dogoggoraalle. Wayta barahaa keessatti kaleessa inni Shaabiyaa waliin lolaanii tureeyyuu abdii hin muranne uummanni kun. Har'a ammoo kadachii Affaar keessaa lolaa jiru Ka asiin daangaa Amaaraa irraa lolaa jiran Abiyyi Ahmaditti harka kennatan jettanii yaaddanii. Kuni tasumallee waan ta'uu miti. Walumaa galatti akka kiyyatti rakkoo ka qabu maa inni beektanii mana maree bakka bu'oota ummataati. Paarlaamaa biyyattiiti. Abbootii alangaa biyya keessatti abbootii seeraa jechuun warra amma Itoophiyaaf hin jiru kanni mootummaa warra jedhee socho'u kun warri jarri kun silaa waan itti yaaduu qabantu ture. Jara nama jara kanaan lollee turre. Ammallee nasbee namaa galaafachuun alatti bu'aan nu argannu jira lola kanarraa osoo jedhanii madaalanii waan gaariidha. Amaarri walqaayitiyya jetteef walqaayitii irra yoo dhuman haga yoom dhuma namni? Baadimme mata'uuf deemti walqaayitti agadee. Yaa subhaanallah. Sanumattuu waan tasa akka miti. Ijoollee baay'eetu achitti wanni jiraa jira garuu ammoo uummanni lola dhiisee akka dhaqeen harkuma kennachuu jira sababiin isaa wayyaaneen sistamii addisii baafte. Isin hin ajjeefnu harka kennadhaa jennaaniin uummanni kaan jalallaalee viidiyoo irratti wal argaami kun quba qabani. Jarra sanuu rabbi baasee warra qabdeen ajjeefne ka jedhu ka dhufu harkuma kennataa jira malee lolaan jiru waraanni. Kana keessatti lolli akkamitti dhuma ree tayyib. Hin dhumuu jechuudha. Kanaaf waan bu'aa hin qabne hin dalagina. Kasaaraa guddaa keessa galtee biyyi diigamte diigamuuf deemti. Ani ka jedhu ijoollee hiyyeessaa miskiina maatii jalaa guurtan ka jara birrii hagana maatii keetii kafalettanii gowwoomsitanii baasanii achi fiddan xawwaalii gara waraanaa reenjarii itti uffistanii ooftanii hin ajjeesina. Xiqqoo mallee taatu leenjii godhaafi. Baatima takka illee taatu leenjii kennaafi. Baatima takka. Nam tokko har'a lola ooftanii wanni injifatu takka illee hin jiru. Yaa itti yaadaa isin warri mootummaa tasumallee ufiin hin taphatinaa. Ilmaan hiyyeessaatiin hin taphatinaa. Namni har'a isin achii fiddanii raayyaa ittisa biyyaatii maalii godhate abadan wanni dhufu hin jiru. Leenji isaa ijoollee leenjii gahaa kennaafi. Eega walitti qabdan leenjii gahaa godhaafi. Achi booda osoo isinillee karaa gortanii gaaf tokko yoo akka tasaa ta'ee biyyi sun nagaa argatte ijoolleen tun ijoollee dhaloota qubeeti. Mumkin biyya san tajaajiluu dandeessi. Garuu yoo amma qaxxitaa lola dabarsitan carraan jarri qaban dhumuu qofa jechuudha. Garana nyaatan ijoolleen kun sababiin isaa isaan har'a dhaqanii achi dabalamuu baay'ee nan gaddisiisullee nan gammachiisullee sababiin isaa an akka kiyyatti kaleessa kadhee ture lakkaa deemaa waraanaa adda bilisummaa Oromootiin dabalamaa dirqamaan lolatti isin hin oofuu tartiiba itti loltantu jira leenjii gahaa fudhattan malee loltanii akkuma dhuftaniin gara qabsooti isin hin oofu jenneeni nu didde ijoolleen har'a kunoo birriin isinii kafalama jennaan kaan dirqamaan kaan fedhan amma namni baay'een parsantiin muraasni fedha jedha gariin dirqama jedha waluma keessa marti dirqamaa miti waliigalatti rabbi keeriyaa godhu wanti kana jiru kana Oromoodhaaf ammoo furmaanni waraana adda bilisummaa Oromoo qofa. OPDOn yoomiyyuu Oromoon bilisoomsitu yoomiyyuu zabana aangoo qabdu dachii Amaaraa deebisuuf lolaa jirti OPDOn. Waan nama gaddisiisu. OPDOn zabana mootummaa Itoophiyaa ta'uu carraa argatte. Qeerroon ifaajee aangootti baase. Jawaar ifaajee aangootti baase. Walqaayii xabadee Amaaraa deebisuudhaaf lolaa jiran isaan har'a. Carraan isaanii asitti harkaa badaa jira. Oromoollee ammoo carraan isaa akka OPDO waliin akka harkaan banne maal godhuu qabaa? Waraana adda bilisummaa Oromoo jabeessuu ijoolleen dargaggeeyyanii warri haftan wobootti makama. Leenjii gahaa fudhadhaa. Woboo warri qaleessa leenjii fudhate qabsoo haa geggeessuu. Isin ammoo duubarra leenjii fudhattanii gaafa leenjii keessan xumurtanii qophoofnee jirra ready taatanii loluudhaaf hin dandeenna jettan gara waraanaatis seenuu dandeessanii jechuudha. Hagasii ammoo ani ka isinii dhaamu woboo dabalamaa isiniin jedha. Mootummaan kun lammaffaallee ma godha. Inni nasbee namaatiif hin yaadu xawwaalii ijoollee kana akkuma achii fideen gara lolaatii oofaa jarri achumaan kun hin booji'amaa akka rabbiin guyyaa isaa geessee numa du'aa kun ammoo achumatti miidhamee tattabalaasha'a. Kanuma wanni inni dalagaa jiru malee ani ijoollee kana leenjii illee waan kennu natti hin fakkaatu. Rabbi maraaftuu ka'ee godhuu biyya san waan badatu mudatee waan jabatu biyya san mudatee wanni Itoophiyaa waan haasoftee dhiiftu hin qabdu. Dhiisuufillee sin dhiisu waa'een Itoophiyaa. Cal'isuufillee cal'isuu hin dandeettu. Kanaaf dubbiin jabaataadha. Maraaftuu rabbi furmaata haa godhu ilmaan hiyyeessaa adara akka fuutanii lolatti oofina. Rabbii keessanii jedha OPDO. Ummata yaada. Ka dalagaa jirtanis ammoo aangoo keessanillee tiifachuu osoo hin taane wayyaanee achitti ittisuu osoo hin taane dachii Amaaraa walqaayit deebisuudhaaf lolaa jirtan. Dachii Amaaraa. Maaliif namni jechi walqaayitii ma deebisuudhaaf kun marti dhumaa jiran? Walqaayitiin deebisuudhaaf. Juntaa maqaa jiru kana baafattanii kanaan sirba bantanii ijoollee miskiina hiyyeessaa gowwoomsitanii